waa hundumtuu guyyaa tokkotti milkaa'u walirraa fuudhinsaan dhalootatti milkaa'aa deema. Nama 16 bosona basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeesan jechuudha. Nama 39 guutuma qabdan sanuu akka jirtu cicci gootanii oduun tun har'aan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jedhanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Gorsuu malee jaarsaa dhaga'uu malee caffee taa'ichaa wajjin dubbachuu malee akkasitti kunoo asiin geenye amma muudanaa kennuudhaaf kunoo halangee teenya qopheessine akkuma seerri narraa fudhattuu jedhaan. Abbaa gadaa kan ajjeesu isaanii waa'ee abbaa gadaa kan dubbatu isaanii waa'ee sirna gadaa kan dubbatu isaanii dhuguma pirezidaantii Shimallis yoo aangoo gadhiisan akkuma abbootii gadaa waggaa 8 aangoo seeraan sirnaan lola tokko malee aayii tokko malee dabarsanii laatan Shimallis Abdiisaa waggaa 8 aangoo harkaa qaban yoo aangoo gadhiisan. Ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Voice of Oromia bakka jirtanitti nagaan keenya isin haadha qabu jenna deebinee dhufnee jirra guyyoota booda walitti deebine dhiifama jechaa egaa yaada gabaabaa tokko laachuudhaaf dhufne akkasumas immoo isinis yaada keessan akka kennitan isin gaafannaa jalqaba irratti warri YouTube kanaaf haaroo taatan subscribe godhaa kanneen YouTube kana hordoftan immoo galatooma akka odeeffannoon asirraan gadhiifnu yeroo hunda isin bira ga'u warri barbaadan immoo akkuma yeroo hunda isinin jennu mallattoo bilbilaa bana subscribe cinaa jirti notification jechuudha kallattii wanti gadhiifne isin bira ga'a jechuudha maal irratti dubbachuudhaaf dhufne waa'ee baallii dabarsuu abbaa gadaa goobanaa hoolaatii fi abbaa gadaa haarawa arra muudaman waa'ee obbo Geetuuti. Torbaaniin booda sirni wal harkaa fuudhiinsa alangee gadaa Tuulamaa marsaa 71ffaan gadaa Meelbaarraa gara gadaa Mudanaatti arra dabree jira. Kanaanis abbaan gadaa haarawni aangoo qabatanii jiru. Abbaan gadaa waggaa 8 dabre Oromoo gaggeessan abbaan gadaa Tuulamaa goobanaa hoolaa naga'aan gammachuu aangoo isaanii dabarsanii gaggeeffamanii jiru. Akkuma beekamu sirna gadaa Oromoo keessatti aangoon kan dabarfamu waggaa 8 waggoota 8 dabres ammoo rakkoon baay'een biyyattii keessa jiraatus Oromiyaa keessa waraanni bal'aan jiraatus mootummaan uummata ajjeesus miidhamni abbootii gadaatiif ilmaan abbootii gadaa irra ga'us abbootiin gadaa keessumaa abbaan gadaa goobanaa hoolaa dadhabbii hedduu keessatti uummata isaanii tajaajilanii amma nagaan gaggeeffamanii jiru jechuudha. Abbaan gadaa aangoo arra fudhatan Geetuu Taliilaa Tufaati. Abbaan gadaa kun ammoo gadaa Mudanaa keessa akka ta'an ibsamee jira. Abbaan gadaa kun waggoota 8 dhufan Oromoo ni gaggeessaa jedhamee amanamaa. Sagantaa wal harkaa fuudhiinsa baallii gadaa irraa kanarratti ammoo abbootiin gadaa Oromiyaa guutuu akkasumas ammoo gaggeessitoonni mootummaa olaanoon federaalaatiif naannoo gama biraatiin ammoo namoonni affeeraman hawaasni bal'aan argamanii jiru. Sagantaan kun sagantaa guddaa akka ture TV Noobeen kallattiidhaan gabaasaa ture. Namoota achirratti hirmaatan keessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa tokko turanii sagantaa wal harkaa fuudhiinsaa kun sagantaa nagaa egaa akkuma wanti akkasii fakkeenyaaf filannoo Ameerikaa keessatti siin jiraatu sababiin isaa fakkeenyaaf filannoon Ameerikaa gaafa gaggeeffamu qaama nageenyaatu eegaa rabshaatu jira wal dhabdeetu jira rakkootu jira. Aangoon Ameerikaa akkuma aangoo gadaa tana waggaa 8 inni xumuramte fakkeenyaaf yeroo lama irra deebi'anii yoo filatamu baatanis waggaa 4 ni gaggeeffamte ta'an filannoodhaani tan gadaatuun garuu waggaa 8 dhaabbata waggaa 8 ni dabarti sunis qaamni nageenyaa eegumsa malee dhiibbaa malee mormii malee osoo rakkoon hin jiraatin aangoon gammachuudhaan abbaa gadaa tokko irraa abbaa gadaa tokko ni dabartii jechuudha. Kun addunyaa ammayyaa keessatti addunyaa ammaa keessatti baay'ee dimokiraasiin dhugaa as keessa jiras jechuu ni dandeenya. Dhuguma addunyaan dimokiraasii waan jedhamu gadaa irraa fudhattee jennee ragaa quubsaadhaan dubbachuu yoo baanne iyyuu wanti kun ammoo zooroo waggaa 500 dura akka ture ibsama. Fakkeenyaaf abbaan gadaa irraa aangoo fudhatan kun marsaa 71ffaadha. Kana jechuun gara waggaa 500 fi 20 olii jechuudha. Kun waggaa 8 gaafa lakkoofne jechuudha. Abbootiin gadaa 67 dura jiran beekamu baatanis kan achi as jira maqaan isaanii tokko tokko hin jirani. Kanaaf ammoo haga amma nuti agarreetti dhaloota ammaa taane abbootiin gadaa kun akkamiin akka aangoo dabarsan akkamiin akka uummata tajaajiluudhaaf fedhii qaban akkamiin akka uummata tajaajiluudhaaf karaa nagaatiin aangoo isaanii dabarsanii akka kennan gaafa agarru dhuguma dimokiraasiin as keessatti argamaa jennee fudhachuu sun ni dandeenya jechuudha. Ijoo dubbiitti yoo deebinu ammoo abbootiin gadaa rakkoo baay'ee keessa dabarsanii fakkeenyaaf namni akka goobanaa hoolaa aangoo isaanii dabarsanii kennuun waan guddoo baratamuu qabuuf akkasumas ammoo mootummaan Itoophiyaa illee irraa barachuu qabu jennee fudhachuu dandeenya. Keessumaa
Hooggansi naannoo Oromiyaa sagantaa sanarra ture guyyaa akkasii waa barachuu qaba jennee amanna. Faallaa kanaa garuu hooggansi Oromiyaatis ta'ee kan federaalaa sirna gadaa irraa waan baratan. Keessumaa aangoo waliif dabarsuu fi aangoo karaa nagaan dabarsuu irratti hooggansi Itoophiyaa keessuma kan yeroo ammaa kana Itoophiyaa bulchaa jiru Oromoodhaa jedhama. Isaanuu homaa barachuu hin danda'an. Osoo waa barachuu hin danda'ame hooggansi Oromiyaa waggaa 8 guutuu filannoo tokko malee fakkeessaadhaan uummata ajjeesaa uummata irra hin taa'u. Dhuguma rakkoo yoo jiraate fedhii isaatiin aangoo gadhiisu yookaan ammoo filannoon gaggeeffame aangoo gadhiisu waa baay'een sirna gadaa kanarraa baratame hooggansi Oromiyaa hojiirra oolchuu danda'a ture jechuudha. Aangoodhaan wal qabate keessumaa karaa nagaatiin. Hooggansi Oromiyaa dabalatee hooggansi Itoophiyaa guutuun aangoo karaa nagaatiin dabarsuu naafu gaafa aangoo isaatti buute si ajjeesu, dhabamsiisu, balleessu, waraana gaggeessuu biyyattii makaraa keessa galchuudha dalagaan isaanii. Silaa akkuma sirna gadaa kana hordofnaa jedhanitti ta'e dhuguma wal ajjeesuun hin jiraatu. Gammachuu malee gaddi hin jiraatu. Balloo malee illee rakkoo hin argamu. Oromiyaattis ta'e Itoophiyaadhaaf sirni gadaa waa baay'ee barsiisaa jechuudha. Anama waan tokko dubbachuuf dhufe kunis waa'ee pirezidaantii Shimallis ture. Pirezidaantii Shimallis irraa sagantaa wal harkaa fuudhinsa baallii gadaa Tuulamaa kanarratti argamanii ergaas dabarsanii turan. Shimallis eegaa biyya aangoo qabatee waggaa tokko kan pirezidaantii Lammaa Magarsaa Oromiyaa bulche malee aangoo Oromiyaa isaatu bulchaa jira jechuudha. Pirezidaantiin kun uummataan hin jaalatamne. Pirezidaantiin kun Oromiyaatti nagaa buusee Oromiyaa qee nagaa godhee uummata biraa beekamtii yookaan fudhatama hin arganne akkasuma Oromiyaa bulchaa jira. Baay'ee pirezidaantota Oromiyaa bulchan keessaa pirezidaantiin haga pirezidaantii Shimallis tilmaamaan Oromiyaa bulchan jiru yookaan beekumsa malee akkasumaan uummatatti roorrisee uummata bulchee kan akka isaan jiran. Pirezidaantonni amma duraa osoo beekanii waa baay'ee balleessan. Fakkeenyaaf gaafa wayyaanee pirezidaantonni waggaa 5 jijjiiramaa turan. Gaafa biyyi Itoophiyaa bulchu garuu Oromiyaatti pirezidaantiin jijjiiramuun haraamii jechuudha. Shimallis amma irra waa'ee sirna gadaa dubbatu. Keessumaa baalli gadaa Tuulamaa irratti aangoo walii dabarsuu kanaan wal qabatee yaada yoo kennu na ajaa'ibe. Aangoon akkanatti addunyaa irratti waliif dabarsan numaa hin jirtu. Karaa sirna dimookiraasii ta'een karaa iftoomina qabuun gammachuun aangoon akkasii walii kennan hin jirtu jee wayi ta'anii dubbatu na ajaa'ibe. Mee pirezidaantii Shimallis mataan isaa yoom aangoo gadhiisa? Waa'ee sirna gadaa dubbachuutti deebina. Ofii isaaniitiif dhuguma ilma abbaa gadaa yoo ta'an dhuguma abbootii gadaa Tuulamaa irraa kan waa baratan yoo ta'an ofii isaaniitiif yoom uummata kanaaf boqonnaa kennan. Dhugaadhaan uummata biratti jaallatamee namni tokko waggaa 50 bulchuu ni danda'a. Uummata san jijjiiree osoo uummata san hin dabbarin, osoo uummata san rakkisin, osoo uummata san waraana keessa hin galchin uummata tokko bulchuun ni danda'ama. Uummanni isa jaallate. Oromiyaatti egaa inni aangoo qabatee Oromiyaan nagaan taane. Oromiyaatti jiruuf jireenya ilma namaa manceera. Hawaasummaan badeera. Qeenqee makaraa taatee jirti. Isaan garuu arrayyuu san keessatti uummatatti roorrisanii ammayyuu Oromiyaa bulchaa jiran. Mee pirezidaantiin kun ofii isaaniitiif dhuguma gadaa Tuulamaa kanarraa yoo waa baratan yoom aangoo gadhiisan hangaafiitti yoo guddaadha jechuudha. Osoo dubbannu aangoo tanaaf jecha abbootii gadaa 14 pirezidaantii Shimallis irraa 5. Abbootii gadaa qofaa miti. Oromiyaatti abbaa gadaa irraa aangoo gadhiisa kan Shimallis bira dhaabbatee dhungachaa ture. Fakkeenyaaf abbaa gadaa Goobanaa Hoolaa ilma keetu 5 jaanii manatti itti dhaqanii mana isaa zarafanii mana isaatiin itti roorrisanii hidhuuf barbaadaa turan. Abbaa gadaa arra Shimallis harka dhungachaa ture kan Goobanaa Hoolaa. Abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa rakkoo hedduu dabarsan. Ilmi isaanii bosona jira. Ilma isaatiif jecha abbaa gadaa kanarraa aangoo nagaan dabarse kanatti roorrisaa turan. Abbootii gadaa Karrayyuu 14 pirezidaantii Shimallis turan 5. Ragaan miseensa paarlaamaa obbo Hangaasaa Ahmad Ibraahim ture. Ragaa ofirratti bahanii turan. Nama 16 bosona basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeesan jechuudha. Nama 39 guutuma qabdan sanuu akka jirtu cicci gootanii. Oduun tun har'aan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa Karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jedhanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Hoggansa waan hojjetu hin beekne haadoottiif ilaalaa saba isaan qabne tun qoftii nu gahaadha. Hoggansa mataarra jiru itti gaafatamaa taasisuuf. Reefka sanii wajjin ammaas guyyaa 4 bulchan jechuudha. Hanga reefki xiraawee ajaa'ee tortorutti. San qofaa miti. Reuters qorannoo bal'aa gaggeessee abbootii gadaa sun koreen nageenyaa Shimallis ijaare tan inni keessatti argamu akka ajjeesee ibsee ture. Shimallis waa'ee dimookiraasii sirna gadaa waa'ee abbootii gadaa yoo inni dubbatu anuu nan qaanfadhee jechuudha. Namni aangoodhaaf jecha abbaa gadaa haala kanaan aangoo dabarsu ajjeese waa'ee sirna gadaatiif waa'ee abbaa gadaa akkamiin dubbata. Kan na ajaa'ibeetu Shimallis yoo abbaa gadaa Goobanaa Hoolaa harka dhungatu maali yaadeeti? Abbaan gadaa kun waggaa akka irraa ture kan mana isaatti itti dhaqanii hooggansi qaamni nageenyaa waliin ta'ee
mana isaatti abbaa gadaa kana zarafan qabeenya ni qabu mana keessaa fudhatanii abbaa gadaa kana mana keessaa ari'an goobanaa hoolaa ilma keetiitu shaneedhaa jaaniin agartee qaama aangoof jecha abbaa gadaa kana akkas godheetu har'a abbaan gadaa goobanaa hoolaa aangoo isaa nagaan dabarse jaanii harka dhungatan isayyuu Shimallis nama biraa ta'u tasuma hoggansi Oromiyaa kan Oromoo tees kan saba biraa yoo jiraatillee beekan tasuma wanti afaan dubbataniif dhugaa lafarra jiru waliin himuu jechuudha waan kana nutti himuutiin dura jalqaba waan ifiif godhuu qaban ture hoggansi Oromiyaa abbootii gadaa kanarraa waa barachuu qaban even aangoo karaa nagaatiin dabarsuu yoo itti ulfaate iyyuu ajjeesuu fi dhabamsiisuu irraa of qusachuu qaban ture dhiini abbaa gadaa 14 osoo harka keetirra jiru garuu akkasitti baatee waa'ee dimokiraasii sirna gadaa nutti himuun fudhatama qaba jedhee nama loon. Gorsuu malee jaarsaa dhaga'uu malee caffee taa'icha wajjin dubbachuu malee akkasitti kunoo asiin geenye amma muudanaa kennuudhaaf kunoo halangee teenya qopheessine akkuma seerri narraa fudhattuu jedhaan. Abbaa dabballee hoggaa 8 kunoo halangeetii yaan biyya bulchee muudanaa karaa bade gadaa shananuuyu waliin goomattu biitti teenya biyya gadaan bultu biyya safuun bultu beelbenyi mooyi 40 irraatisi akka itti hojjatee bira dabre atis hin beektu ammas ittuma fufee beelbenyi gadaa dabarsee seenaan badda deebisee malkaa duudde banee tulluu mukni irratti akka malee magreef seenee saaqee itti eebbifatee kormatti qabee muudanaa kennuudhaaf kan nu cinaa jiru kun abbaa shananii beelbaa kan halangee nutti kennee waggaa 8 nu bobbaase kunoo muudanaayis halangee kennineefi kan muudana bobbaase waggaa 8 isa seera nu tumtanii halangeen beelbaayi ifaan ifatti akka bii beekut akka gadaa shananuu beektut akka odaa 8 bitti qabdu Oromoon qabdutti beektutti halangee teenya yoo wallaallee irra dabarre malee oduu takkaa beekaa hin balleechin gorsuu malee jaarsaa dhaga'uu malee caffee taa'icha wajjin dubbachuu malee akkasitti kunoo asiin geenye amma muudanaa kennuudhaaf kunoo halangee teenya qopheessine akkuma seerri narraa fudhattuu jedhaan. Kana seenyaa gaamuudhaan abbaa dabballee fudhattaa dhuguma. Amma beelaa fudhattaa halangee beelbaa fudhattaa halangee nyaadooyi halangee beelbaa